Du'een bada malee waancaatti nagaa hin dhaamu jedhe Mikaa'el Arteettaan. Leenjisaan Arsenaal Mikaa'el Arteettaan garaagartummaa qabxii 11 durfamaa jiraatanis morkii waancaarraa abdiin kutannu jedhee jira. Arsenaal darreessaa Imireetitti Westaamiin injifatamuu booda garaagartummaan Liiverpuul waliin qabu 11tti guddate. Ammoo Arsenaal tapha tokko farkaa qaba. Taphoonni hafan 12 yoo ta'an Arteettaan gareensaa morkii waancaatti jabaatee akka itti fufu dubbatee jira. Morkii Premier League kibxataaf roobii geggeeffamu dura miidiyaaleetti wayita dubbatu Arteettaan waancaatti nagaa dhaamuu fi dhiisuu gaafatame. Yoo deebisu du'een badaa yoo ta'uu baate mana kootti hin gala jedhee jira. Herregaan yoo kan ilaaltu ta'ee ni danda'ama. Guyyaa 3 dura garaagartummaa qabxii xiqqeessuu yaallee turre jechuudhaanis hime. Ammoo haallamma jiru kan guyyaa 3 dura turerraa cimaa ta'uuf dubbatee jira. Ammoo Premier Leagueicha mo'achuuf deemta yoo ta'e waan addaa gochuu qabda jedhee jira. Haala nuti keessa jirruun Premier Leagueicha injifachuuf kan deemtu yoo ta'e seenaa Premier League keessatti wanta addaa eenyuyyuu hojjenne hojjechuu qabda. Dhukaastonni taphattoonni isaanii ijoon jalaa miidhamaniiru. Ammaan sana injifattoota akka Bukaayoo Saakaa, Kai Havertziif Gabriel Martinelli malee taphachaa jira. Miidhamni kun qabxii Westaamiin jalaa fudhatameef ga'ee ba'uu Arteettaan himee jira. Taphoota 15 darban keessaa 10 injifannee 5 immoo qixxee baane. Akkuma Liiverpuul garaagartummaa goolii wal fakkaatuun jedhe Arteettaan. Kanaafuu haalli keessa jiru akkuma jirutti ta'ee ji'oota 3 darban ga'umsa wal fakkaataarra jirra. Arteettaan haga Westaam waliin morkatanitti gaarii ta'uu fi isaan injifatamanii Liiverpuul ammoo injifachuun garaagartummaa uumuu himee jira. Haala keessa jiranitti murannoo dabalataa qabaachuun salphaa akka hin taanes dubbatee jira.